Imalti ati deemaa jirtu imala lafa tanarraa lafti addaa bakka buutu. Al-ardul baydaa. Ardun baydaa'un naqiyyatun ka qursati naqiyyin laysa fiihaa maclamun li ahadin jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wal hadiithu fi sahiihil Bukhaarii. Ardiin ati itti deemaa jirtu ardii qulqulluu, qululluu, machallaa bakki tun bakka tana jettee ati hin beeynetti deemaa jirta ikhwaanii. Abbaan warraa ka mariisisan hin jiru, haati warraa ka mariisisan hin jiru, hayyuun jala goran hin jiru, gonni jala goran hin jiru. Sihii hagana gayuu miti, bayaa sirraa bahee biyyee bu'e fida jaliil mootiin duniyaa aakhiraa. Wabarazuu lillaahi alwaahidi alqahhaar. Tokkocha kiyyaa achi baya namuu hufaatan, curaatan, ghurlan ghayra muhajjaliin. Akka haati isa dhalteen, ma'naahu eesh? Akka haati isa dhalteen jismiin muramee irraa biyyee bu'ellee haala itti deeffameen qullaa wal keessa yaa'a. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها الصديقة بنت الصديق يا رسول الله يا رسول الله الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى أورة بعض فقال صلى الله عليه وسلم الأمر أشد من أن يهمهم ذلك إرجم ربيتهم Akka haati isa dhalteen dhufa namuu mahshariin jettanii? Fuula Rabbii akkasitti yaa'ee dhufa namuu jettanii? Dhiiraa dubartiin hammaataa ofii waluma daaw'ataa jetteen. Haadha teenna gaafate niitiin Nabii keennaa Aa'ishaan radiyallaahu ta'aalaa anhaa. Dhiirrillee dubartii dubartiilleen dhiira osomaa daaw'atuu? Wal hin qaanfatuu hin rifatuu akkasitti dhufanii jetteen. Maal jedheen Rasuulli Rabbii ikhwaanii wa akhawaatii. Ayyichoolee tiyya maaltu deebii gaafii Aa'ishaa kana ta'e? Al-amru ashaddu min an yuhimmahum dhaalik. Hammaataa walii daaw'achuu wanni nama dhoowwu cinqaa fi rakkoo bakka sanii itti jirantu kanaa satrii taya jedheen Rasuulli Rabbii. Tokko tokko daaw'ata hin danda'u hin baya moo hin kufaa yaaddahuu malee. Ilmaan aayyaa jismiidhan kiyya. Biyyi nu itti deemaa jirru tana waan taateef. Waan dalaydan wajhil kariimiif godhaa. Ayyichoolee tiyya. Amba Rabbi diinaa waliin qabadhaa bobba'aa galaa Rabbi nuun jedhehoo? Amba walirraa horree dagaagaa jirruhoo? Haadha ilmoolee teennaa obboleettii teenna haadha teennahoo? Waan dalaydan dhiiraa dubartiidhaan wajhil kariimiif godhaa. Lillaahi jalla wa'alaa. Fa innal ikhlaasa huwa haqiiqatu ddiin. Diinama jechuma kanatu waan dalaydu kana wajhil kariimiif ati godhuu kana. Inna addiina cinda Allaahi eesh? Al-Islaam. Diinama jechuu kanatu, ikhlaasa jechuu kanatu diina inni qiyaamaa na biratti fudhatama argatu. Ka namni akka durattii jedhame balbala banaa teettu ta Muhammad tana dhiisee dallawarra olii gadi fiigu. Isa malee ka biraa irraa hin fuudhamne Rabbi jedhu santu isa kana ikhwaanii. Al-ikhlaas huwa haqiiqatu ddiin. Rabbii qulqulleessuu kanatu diinaa kana. Yoo Rabbii hin qulqullaahin laysa bidiinin. Innamaa huwa amalun khaalatahu al-hawaa war-riyaa'u was-sum'a. Hujii an hagana gayaa fi fedhii ruuhiitii fi qallaba gurraatii fi ijaa tahuudhaan laaqame Rabbi kana keessaa hajaan qabu. Yaquulu sallallaahu alayhi wa sallam yukhbiru an rabbihi wa mawlaah man amila amalan ashraka macii fiihi taraktuhu wa shirkah Nama hujii tokko huje, hujii san keessatti haala natti waa dabaleen isaa fi hujii isaallee wali qabee gata an jedha Rabbi jalla wa alaa. Kanaaf mee wahiin isin gaafadhaa gaafii haarawa ilmaan tiyya obboleeyyan kiyya warra Rabbi waliin bakka kana nu dhaabeo. Osoo Rabbi biraa waa qabna jennee fuula Rabbiititti achi deemnu umriin dhumee bakka gahe hin argita, asraa gabaabaa jirra. Yoo gaafa Rabbiin bira dhayne homaa na bira siin buune Rabbi ka jedhu taate biyya tam dhayna mee natti hima. Homaa na bira siin jiran Jalil yoo jedhe eessa dhayna, lafa tamtu nu fuudha ikhwaani? Akka duratti jedhamu haasawa bakka nu gahe hin agartan. Nullee maqaan nu bade nama da'waati nuun jedhan. Maqaa kanan nutti bahe. Dhugaa nama da'waati siin jedhanii hiree bareeda argatte, mee ofii fi nama si duraa walitti tilmaami. Da'waa tanaan Muhammad ganda abbaa isaa bootaa itti salaatu dhabe. Da'waa tanaan Muhammad ganda ambaa isaatii ari'amee Madiinaa gale. Da'waa tanaan dil'uun gaalaa jisma jismii nabii keennaa irratti darbamee isaanii asraa salaatu. Ol hin jenne nabiin keenna hanga warri irratti darbe sun kolfee achi kufee garana dhama'ee yaa Rabbi gammachuun afaan of gahutti ol jechuu hin dandeenne haga intaldi isaanii Faaxima dhuftee irraa kaaftutti dil'uu kana. Yoo marhalaan akkanaa sirra dhufte maal fakkaatta yaa akhii fillaah? Marhalaa namni akkana nama jaalatu ka yoo waaman nama jalaa awwaatu kanaa miti. Hiree bareedduu khalqii yoo dubbisan nama jalaa dubbatu ka akaabirri nama jalaan kaane kanaa miti. Ka gugurdaan gartee duuydaa lafee hin qabne. Warri lafeen isaa bilchaate marcumatti hirkatee nama jala taa'u kanaa miti. Ka achii dhufanii uleen qolomata nama dhayanirra yoo Rabbi ka nu fidu taate maal fakkaanna? Yoo shamaa harree qabaatte hoo? Dhuguma Rabbiititti osoo kalee bakka kanatti tegiti namni naan jedhe har'a deebi'ee da'waa hin godhaa an? Mee Rabbii jedhaa himaa. Nu ummata akkami? Gurmuun nama bakka kana waliin teennuu jismiidhan keenna ummata Harari harki irra caalu. Yoo ummanni Harar kun ana ilma Arsii tegiti naan jedhe Arsiin Rabbii jecha uggame Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin ajrii gaarii argate naanin jedha. Tole. Ana immoo halkan yoo namni jaarsummaa natti dhufee mataa nan dhungatin miila nan dhungatin asitti deebi'ee da'waa hin godhaa? Yaa ummata nu akkam jirra? Dhugama Rabbiititti ummatuma himmaa caaliyaa qabuu nuti? Yaa jismiidhan kiyya. Ilmaan aayyaa. Ardiin marti qoreedha. Akka feetan hin ejjetinaa. Akka feetan hin deeminaa. Narji ilal mawduu' bootaa teennatti deebina ikhwaanii. Yaquulu jalla wa'alaa wamaa umiruu illaa liya'budullaaha mukhlisiina lahuddiina hunafaa wa qaala jalla wa'alaa alaa lillaahi ddiinul khaalis wa yaquulu subhaanah alladhii khalaqal mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum eesh ahsanu amalaa. Nuqxa. Niqaash. Mahallu cibra. Haasawa guddaa keessatti bootaa dhufee si sumudutu jira. Allahu jalla wa ala huwa alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata limaadha? Alaysa Allahu khalaqa al-mawta wal hayaata lisabab? Bala. Khalaqaha Allahu jalla wa ala liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Ahsanu eesh? Amala! Akka kakkaroorfannee miicannee namni gariin akkuma iddiliititti namni gariin kaawiyaan dhawatee yaa'ee foonuma nyaatee dhugee akkanumatti qaqqanani'ee deemu kanaa miti. Eennummaan kan kee gaafa wajhil kariimiin dhayxe beekama. Bakka maletti, wayta malee, bakka maletti osoo eennummaan kee asitti beekame borirraa jijjiiratta. Bootaan eennummaan kee itti beekamuuf deemu bakka eega baddee tee yoo sitti himan garri ati dhayxe hin jirre, daara aakhiraati. Wayta malee yaa akhii. Kanaaf dhiiras tahee dubartiin guyyaa biyyaa waliin halkan warwaatatti buli Rabbitti boohi homaan hambifanne eeybii tiyya maraa fudhee sitti dhufe jedhiin Rabbi. Ka akka kiyya beeku hoo jedhiin. Ka waan an godhe na quba qabu hoo jedhiin. Ka waan an dalage na quba qabu hoo jedhiin. Ka akka kiyya keessaa duuba narra si beeytu hoo. Homaan hambifanne eeybii tiyya maraa guuradhee dhufe tanallee dhiifama naa tahi fadihaa nan godhin fuula keetitti jedhiin. Wanni sirraa eeggamu maali? Nu kalee soomne, nu kalee salaanne, fiixaa irra nu dhufte islaamummaan, kalee dhengadda, ar'a nu islaam. Laa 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 laa. Maa qaalahaa ahad illaa anta. Jecha kanaan namu hin fayyadamne si tokkocha malee. Warri si duraa waan jedhe, guyyaa soomaan ooleet, halkan dhaabataan bulee akkanattuu baya tiyya Rabbitu beeka jedhe. Inni ima sodaata. Miskiinarra way ejjedhaa? Da'iifarra way ejjedhaa? Arrabni kiyya way nama dhaqqabee? Way namni na komatee? Way fujaa wahii fuudhama sodaata namni Rabbitti amane. Hujii kiyya kana fuulli Rabbii itti kajeelamee ija namaattu na arge wanni isa sodaachisu saa'aa maraa isa kana ikhwaanii. Aleynaa an nattaqillaaha subhaanahu wa ta'aalaa. Narji ilal mawduu. Qaala Fudaylu ibnu Iyaad, Huwa akhlasuhu wa aswabuhu lillaahi jalla wa alaa. Amala saaliha jechuun ka wajhil kariimiin bichaaf qulqullaaye. Ka shar'ii Muhammadiin wal gale. A'maala ibaadaa keessatti nuqxaan tun lamaan sharxii. Al-ikhlaas was-sawaab. Idhaa khalaa camalun min a'maali al-ibaadati an haadhayni ash-sharxayni kaana baaxila aw ahadihimaa kaana baaxila. Ikhlaasaa fi fuula Rabbiitii tayuu kana yookaa tokkoo jara lamaanii irraa yoo qullaa taye dalagaan gabrootaa baaxila qabuula hin argattu fuula Rabbiititti ikhwaanii. Qaaluu yaa Abaa Alii maa akhlasuhu wa aswabuh? Faqaala inna al-amala idhaa kaana khaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal wa idhaa kaana sawaaban wa lam yakun khaalisan lam yuqbal hattaa yakuuna khaalisan wa sawaabaa. Dalagaan gabrootaa jedha Fudayl ibnu Iyaad abbaan Aliyyi rahmatullaahi alayh yoo fuula Rabbiitiif taasifamee shar'iin wal hin galin hin qeebalamu. Yoo shar'iin wal galee Rabbiif hin taasisinis hin qeebalamu haga Rabbiif tahee shar'ii Rabbiitiin wal galutti. Idhan Nammaan akka kiyyaa kun of shakkuu qaba. Nama diinaa bira dhaqee badabbo akki itti Rabbi gabbaramu akkanaa mee naa laali. Ka inni garaa qabuuf ka an garaa qabu walitti gala moo wal hin galuu? Namni wal gaafachuu qaba. Wanni kun waan fuula Rabbiitiin deemnee hoffoltii ittiin barbaadaa jirru. Bakka maletti akka badiin nutti hin mul'anne asitti namni wal tooyachuu barbaachisa ikhwaanii. Hin gaya. Baay'attee farretti hin fe'anii. Tole. Midhaagumaafi ati waan naa gootu jismii kiyya hamtuu garatti ammattee hin deemin. Haasoyni kiyya isinii galee maal jedhe anam? Hamtuma garatti ammattee hin deemin. Qoshaashaan garaa si jiru gayaadha. Hasbaan garaa si jiru gaya. Hasbaa biraa itti dabaltee hin baatin garatti. Dhukkudhan tiyya. Ilmaan aayyaa. Eybii teenna waan nu dalaynu, waan nu dubbannu, bakka nu oollu, horii argachuuf waan nu tattaanu, angotti gayuuf waan nu of goggoonu osoo hafuurri ka dhahu taate, cidhaaf du'a ambaa hin dhayna? Wal biratti hin salaanna? Wallaahi hin salaannu. Rabbiin hikmaa eybii tee hafuurri hin xiraahin nuun jedhe haga fuula Rabbiititti mul'attutti. Nama deemu kana guutuu dhiiraa dubartiin osoo eybii isaa hafuurri dhahee namni saffaa waliin dhaabatu. Hamtuu biraa garatti hin baatin.